Dhiisi, waan fedhan haa barreessanu. Maal abbaa isaanii si godhan? Waan fedhan yaa barreessan, waan barbaadan siin haa jedhan. Maal sirraa buusan? Ati yoo bareeduma taate, wallaahi billaahi, wanni sitti hafe hin jiru. Eenyu abbaa eenyu caalta? Sii galaa miti? Intala kabajaa qabdu, intala adaba qabdu, yoo dubbattullee dubbiin keetillee akka sukkaaraa mi'aa'a, sitti hima wallaahi. Jecha koomentii namaatiif bakka hin kennin. Bilookii godhiiti callisi. Nama takkittidha deebiin deebisiin. Eenyu abbaa eenyullee hin caalta. Warroota asirraa afaan banu hunda isiyyuu caalta. Wallaahi. Ishi bareedduti. Miira irratti nama of jalaa baasa, nama mudideetara qabu of jalaa baasa. Nama takka bakka hin kennin. Kennaachaa. Deema isiidha taaf. Wallaahi, dhungoo nama biraa fudhee hin beeku, dhungoo ta'e fudhadhe. Haadha seenaa na saalfachiiste namarratti. Okay. Wayyoo wayyoo. Doktor, maal jechu? Qoy, amma Allahu akbar. Wallaa dhungachuuf ka'ee dhiise. Galatoomi wallaa, mazayyin ulfaadhu. Galatooma. Haadha seenu, wallaa rabbi si haa fayyisu. Hin dhageenne wallaa, amma alaa dhufeeyyoon amma tana ol galeeyyu wallaa. Kiis hin beektu. Maa jechuu kiis hin beektu? Nan baradha. Asuma irratti baratanii miti. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Hayaat, anaa dhufu. Maal taate? Maalish? Galatoomi bareedduu. Ulfaadhaa wallaa, warri kiis onnee naa kennaa jirtan. Hayuu. Miira keessa moo? Miira keessa laa, miira keessa hin jiru wallaahi, namni hadhuusu. Areeda naa goote, qoo maal taate firiyaati? Mee maal godha? Fidi sii yommuu godha. Wallaa muzee milee miira keessa hin jiru. Ah, warra koomentii jedhaarta. Ay, maalish. Maalish habibi. Walaa sorry. Tasa si dhaye wallaa. Ummu seenaa, galatoomi wallaa, push godhaarti. Tooppi waanii kana qabadhaa mee. Asumaan follow godhaa. Firoon firoon na bira jira. Mee amma maa ergatte haniin hagasumatti asin baatu silaasi. Haala walla. Haala haala habiibti. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami? Ay, diimina. Wallaa jira, alhamdulillah. Siraadha seenuu, galatoomi. Jamuu ni dhukkubaa jedhee bara namallee dhukkubaa miti wallahi. Ani immoo sila akkam jara lamaan wal bira dhukkube jedhee kolfaa jira bira. Atillee na dhukkuba waan jettu see. No, ana gaafa no gaafa isii dhukkube bara nanan dhukkubu, jaartii yeroo lama nu lamaan yeroo tokko yoo dhukkube asliin eessa bula? Akkam taate siraati? Wallaa jaarsi warri jaartii lama qabu kun rakkate dhugaa rabbi. Way. Jetteere, akkami ati? Nagaa wallaa, fayyaa. Akkami ati, jirta? Eessa badde? Inni yeroo barsaniif badee. Maashaallah, bareeda ka, waan gaariidha. Sirraa bareedee jira dammoo. Wallahi bareedee ree, sirriitti filtara illee hin kaa'anne babbareede. Kongiree. Babbareedee jedha, babbareedee sirriitti. Wallaa sin darbine ofii baate wallaa si harkisee naa Gara galchi na sitti galchi. haa tolu zanaa jedhe habiibti tiyya ofirra. Wallaahi. Aami wallaa Agam walumaa agam ka jiraatanuu fi aga jiraattu aga jirtu sanitti zanaa jedhe jiraadhu. Jiraata araa miti ka jiru anaa miti habiibtiiti. Aziizaa to galatoome warroota warroota azala deemee afaan banu immoo warroota nama tokko tokko jechuu. Nama takka takka warroonni guruppii nama biraa dhuftanii azalatti afaan hin banina. Dhiisi dhiisi koomantii dhiisi koomantii dhiisi dhiisi koomantii waan fedhan haa barreessan umaa isiin godhanu. Laan koomentii jechuun tasa arge. Bilookiin hin jiru reema bilookiin beekame. Ah, lakkoofsa tokko edaa hin qabdu haadha seenaa na biraati modereetara edaa hin qabdu mana kiyya. Amma na keetii hin qaba garuu narraa kaasatti na fakkaate akkam. Amma anaafaati seenaa dhukkee olirraa kaasuu enna. Modereetara narraa kaafatte walla. Jamuu na jalaan tuqin wallaahi. Isii tuqee nun dhii habiibtii tiyya isii tuquuni. Maaliif tuqa isii? Yaa. Sii kenne haadha seenaa. Hin tuqu isii bere obboleettii osoo hin taane akka haadha fi. Maal taate Firaa'oli maa yakkista rafu addaa rafi. Uummata tap tap godha sheekanaa Hussein isin haa kaasu inshaallah. Abbiyyoo Amma galatoomne. beekisi qixaaxaas baata. Sirritti malee wallaahi. Mee amma Garaan taan nama naa godha. badaa'u an darbe yoo kaasanii garaan nama badaa'u an darbe yoo kaasanii. Uummata tap tap godha. Taabii naa godha amma taabii godha. Samiiraa too Tap galatoome. godhaa fiitii copy linkii godhaa fiitii intala keenya nuu jabeessaa yaa Oromoo. Maali bareedduu tiyya maal naman narraa du'eema. Jasin baatoo Jabaadhu. maaliin canaa kennita? Galatoomaa wallaa warri taa godhaa jirtan hundi keessanuu ulfaadhaa. Nyaata godhaa fi wallaahi. Yaanillee Share isinirraa godhaa. dhala gammada ittiin boona wallaahi laazim. Sabni bal'aa yoo nama jaalate wallaahi laazim gammachuu guddaa hangana hin jedhamne qaban. Wanni hundi sitti hafee bar wanni hundi sitti hafee yoo namni si jaalate si gayaadha wallaahi dhugaa rabbi Wallaahi rabbiin jaala alhamdulillah jedhi jaalala nama rabbi si kennuu keetiif wallaahi. Wallaahi alhamdulillah rabbii galanni Oromoon haa tun ga'u. iyyuu bar nama jaalattu qabdi nama jibbitu qabdi si galee. Biyyeen naa nyaattu mabiraatii kaayiroo dhaamee jira. Seenaa Ispi challenge nuti sila tapha geemii beellamaa taphataa jirra. Sanuu sadiin baay'ata amma. Please akka haniin na faarsitu naa godha. Aamin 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 warri du'aayii naa godhaa jirtan ulfaadhaa galatoomaa. Ilillii ja'a naa kennaam. Ilillii ja'a. Wallahi. Galatoomaa. Akka haniin na faarsitu akka haniin na faarsitu barbaada har'aan. Ani akkanattu si baaf si faarsa osoo tapha namootee miti wallaahi si faarsa. Maaliif si faarsine intala? Copy linkii naa godhaa mee copy linkii maa dhiiftan copy linkii fi sheerii illee naa godhaa. Tap tap illee naa godhaa. Wallaahi ummanni kiyya kun na jaalataa jennaan taabii taabii 100,000 osoo daqiiqaa 20 irra hin taa'in. Hayi isin wajji naa ajjeesu wallaahi. Galatooma. Dabiliidha amma mee dabilii kanarratti push nu godhaa. Dabilii kanarratti dabilii dabilii dabilii. Isa dhufe hoo? Maali bada jorro? Maa nagayuma? Eessarraayi? Wallaahi galatoome qaalii namaa. Maashaallah galatoomi wallahi. Surprise na godhe wallaahi har'a galatoome qaalii namaa. Rabbiin rabbii sitti haa kennu. Dafii hani Naa. dafii amma dafii na faarsi amma qixaa Gaafa guyyaa galata kudhaadha. Ulfaadhu qaalii Qeerroon namaa tapha wallaahi. qaba. Qeerroo Oromooillee tapha qaba yaa Oromoo. Hin dagatiin akkasitti. Itti fufi ati. Maal jetta? Dafii kara qixaatii keetii tokko na faarsita. Lammata immoo maali sirba nuu jetta. Kabiraa'oo. Sadaffaa immoo quccibidiggii gizee 40 jetta as baateti. Kabiraa'oo. Sadii kaa qixaatii sadii haala eessa kennama? Firoomsaa koo wallaa galatoon, thank you, jecha hin qabu wallaa. Galatoon akka har'a na gammachiisu Obboleessa yaa kiyyaan naa gammachiisu. kenne bara. Taayetti fayyaa argadhu. Quccibidiggii meeqa dalaga? 40. Gaafa quccibidiggii 40 biti 10 dalage ijoolleen baale tuni teenna bitedha wallaahi. Amma dafii kara qixaatii keetii waree yookiin Yoo jaalala naa qabdu quccibidiggiin hanga dalagan inshaallah miliyoona sosii kennan leenca miliyoona. Leenca namni naa kennu hin jiru kinoo irratti dawwalaan qaallitti rabbi isa uuzi billa. Okay, amma si faarsa. Sagalee isii Sagalee kana wara. kana. Hin jira deem. Ee bada girrisaa sagalee waraabdee YouTube irra fiddinoo wallaahi hin fedhan. Waraabaa si waraabanii waraabbaddaa isin kaameraa keessan xaragaddaa irraa sirritti walaa walaa. Leenca miti ababaa takkaa yoom gadhiiste beekta? Leenca gadhiisuu jedha dammoo. Okay. Ani wajirra jirtu as bahuu hin dandeettu warri na gaafataa waan Ummi beekuuf. Firoo. Ummi Firoo intala amala qabeetti tiyyaa. Intala kabajamtuu. Ani bari yoo keessa nama faarse malee gubbaarra nama faarsa kanallee akkasitti hin beeku wallaahi. Mee ati na faarsi natti mikaa dura. Ati jammarii anitti sii fufa. Saatii fudhattu ammas si faarsa miti si faarsu du'ee bada malee du'ee sagal Koomantii gubadha jalatti malee. barreessa warri nama faarsu beektan. Na faarsi Akka mee waan takka. akka waan jana janaa sanitti lubbuu kiyya bareeda kiyya si malee jiraachuu hin danda'u nyaata nyaata natti hin jedhu akkas akkasii akkasiin nama faarsuun akkasii yaadaran yoo lafa. Wattaafi miliyoona daakka miliyoona naa galchaa abbo diina kiyya garaa naa guba miliyoona galchaati. Muka nyaadhu. Na faarsi tamoon copy link naa godha. Copy link Kabaraa qixaatiin wallaahi ummi firoo si faarsuuf waan itti si faarsu hin jiru waan ta'eef si galaa miti. Ati yaaniin jira miti si faarsee fixuu hin danda'u. Kanaafiyyuu qixaatii biraan natti himi. Gara laafoo galatoomi wallaahi ulfaadhu. Koomentii kee amma arge. Si anaa biti addunyaanuu si faarsiti wallaahi. Tokkicha yoo nama iyyisiisellee akkanatti ilaalu ummata ummata nama biraa iyyisiisu jechuudha. Nu jiraadhu wallaahi galatoomi. Egaa na faarsita moo na faarsitu waree dhiisiti? Laa ilaaha illallah. Akkam jedhanii nama faarsan. Amma ka ijoolleen amma ka jana janaadhaaf lubbuu kiyya jinni kee jedha san akkasitti yoo nama faarsan wallaahi keessan mal. Dhiira na seete moo ka lubbuu kanaan jettu na faarsi waan biraati. Inshaallah. Tokko lama sadi. Ishee ummi firoo intala amala qabeettii, intala kabajamtuu, intala sikkoo mandoo, intala kabajaa qabdu. Wallaahi kan nama biratti rabbiin sadarkaa isii ol fuudhe. Intala mataa namaaf gadi hin qabanne. Intala amala qabeettii faarsi sirritti. Sadiin baay'ata. Sadiin baay'ata please. Geesse? Haga taphni dhubu wallaahi hani seeran na faarsaan jirtu. Gootitti si koomandoo dhalchite dhaltee. Ani bar waa faarsu kana miidiyaa irratti hin beeku, wallaahi billaahi. Uummanni fayyaa hin qabu, laal, qeerroon asii faarsi sirritti jedhee achi dhaqaa. Wallaahi qeerroo, galatoomi. Galatoomi. Tokkicha Galatooma keessa. wallaahi. Ulfaadha. Wallaahi. Qeerroo namaa. Galatooma Galatoomi. wallaahi. Ulfaadha. Ati mangisti maa bar, wallaahi billaahi. Firoomsaa koo, wallaahi rabbiin duniyaadhuma hin qabne rabbiin isinii haa kennu. Warroonni har'a support na godhaa jirtan, galatoomaa, wallaahi ulfaadha. Ani sirriitti illee kadhachuu nama. Yaa Oromoo, intala tana jabeessanii, wallaahi jabeessanii, ummi firoo jabeessanii. Wallaahi. Amma na faarsi jennaani maa Yaasaa diddaa? Jira bar ndee, wallaahi billaan hin beeku nama faarsu kana caalaa. Wallaahi na faarsine, hani beeki, bakka sitti aari'an. Laa ilaaha illallah. Jara na comment jalatti barreessa waan akka jedhan, akkam jedhanii nama faarsan. Wallaahi billaa nagas bichaa beeka. Si jamara nama gubbaarra hin beeku nama faarsu. Kee faarsu bichaa beektaa, na na faarsite hoomaayi. Ana Okay. Garuu waan Jedhee jira bar, ummi firoo intala sikkoo mandoo kabajamtuu jaalatamtuu. Ah? Ka uffattu bareeddu, ka deemtu bareeddu, ka dubbattu bareeddu. Si galee amala qabeetti nama. Ka inshaa Allah ummanni jaalala isii maraachee akkanatti amaanaa tana fa jaalala kee dhuguma rabbi na maraachee jira, wallaahi. Laa ilaaha illallah. Ayyaani. Ummi firoo dhumate moo itti hingaa jedhi kaate ammoo. Qeerroo, wallaahi billahi galatoo. Ani maal jedha? Ah, waan nama faarsu kana hin beeku. An nama faarsu Ani maali? beeku bara. Mee ati Ammaan na jedhes. faarsi, ati na faarsi mee lafeetiyya. Hin beeyta na fakkaate ati. Hawaa nama. Qeerroo Oromoo illee tapha qaba, hin dagatiin, akkasitti itti qophaaya. Yoom qaba qeerroon? Gaafa guyyaa 13 tapha Siinoo keessa kiisingis. jira.